Akkuma oltan daawwattoota keenya, amma guyyaa keessaa sa'aatiin 9 ta'eera. Dhiifama, gadi gargalchuu dubbise. Guyyaa keessaa sa'aatii 6 ta'eera. Oduu isinitti himaa, oduu waliin an Gizaachoo Diffabbaachooti. Qonnaan bultoonni godina Baalee qonna kilaasteraan facaafnee bu'aa guddaa argachaa jirreedhaan. Dabalata oduu kanaa Tsaggee Daamxoo toora irratti argama. Hello, Tsaggish. Hello, Gizee. Akkami? Nagaami? Nagaami? Jirra kunoo. Tibba kana silkiin kaaftu, maal taate? Hojii wayiitu na qabee ture. Mucayyoo sana akkam goote? Mucayyoo argaggafadhee jira. Tolchii qalmaa. Hayyee. Itti fufi, itti fufi. Qonnaan bultoonni godina Baalee sararaan facaasuudhaan oomisha gaarii oomishanii jiru. Mee qonnaan bultoota san keessaa namni tokko na bira argama. Mee kara isaa isin dabarsina. Mee isin oomisha kana akkamitti oomishuu dandeettan? Akka itti nu oomishne sararaan qonneetiin waggaa darbellee kinoo akkuma argitu kana waa muraasa facaafneetiin naannoo gara kuntaala 500 arganne. Ammallee kinoo sararaan facaafnee baranallee waan gaarii irraa arganna jenna. Inni kinoo akkuma argitu kana amma boqqolloo kana ni argitami. Boqqolloon kun hammuu jaha Kuni qaba. moo? Kun jaha qaba. Amma kinoo kunniin amma yoo nu tole kana caalatti ammallee waan bu'aa gaarii irraa argannu nutti fakkaata. Hayyee, waggaa dhufuuf meeqa karoorfattan mee tilmaamaan? Ani amma waggaa darbe sirriitti arganne, waggaa dhufullee akka sirriitti argannu nan beeka. Keessattuu qonna keenya irratti amma sararaan qotuun bu'aa guddaa nu argamsiisa. Akkuma ati ilaaltu kana ilaali, waggaa dhuftu kuntaala dhibbaan argadha jedhee yaada. Hayyee, waan nu wajji haasofitaniif galatoomaa. Waan dhaggeeffattaniifis galatooma. Hayyee. Hayyee Gizee, oduun ammaaf qabadhe kanuma. Amboo keessatti uummanni hiriira. Amboo keessatti uummanni hiriira. Zinaabu, kottu. Haasawa Amborraa dhufe natti hin fidin siin hin jenneen dura. Qalma dhiyeessitanii. Dhiifama, daawwattoota keenya. Gorsa ogeeyyii fayyaa fudhachuuf uummanni vaayirasii koronaa irraa of eegaa jira. Yaada uummataa akka itti aanu qopheeffanneerra. Mee koronaa irraa akkamiif eeguu jirtu? Koronaa maali? Dhibee yeroo ammaa kanarraa. Dhibee jettan. Koronaa ka maaliiti? Koronaa koronaa jettan yeroo mara. Koronaa maalitti ture? Koronaan hin jiru, akkana nu sobda. Koronaan hin jiru, an koronaa maan beeku? Koronaan hin jiru. Maal taate abbo? Birri isiniif herreegama. Birrii isiniif herregama yoo haasa'emu. In jira, in jira, in jira, akkana of eegaa waan maraan koronaan ajaa'ibatti hiraami. Akka sirriitti hireena balbala kana bira nama ofitti hin dabarsu. Waan maraan kinoo akkana of eeggataa irra sanitizer waan mara godhataa irra awwalallee. Waan maraan of eegaa irra siin jedha koronaa irraa. Koronaan sirriitti jira. Kana of eegu jirra siin jedha kin. Hayyee, yaada nu kennitaniif galatooma. Hayyee, isinillee galatooma. Birri! Birri naasoo. Birri, birri! Birrii wayiitu Birri, birri! Mee koronaa irraa akkamiif eegaa jirtu? Koronaa irraa sirriitti of eegaa irra. Maaskiillee kinoo gatii qaaliidhaan binneetiin amma godhachuutti jirra. Koronaa amma ganamayyuu sanitizeriidhaan lafa dhiqadhee bahe. Sanitizeriidhaan lokallee dhiqadhee bahe. Koronaa akkanatti ofirraa ittisaa jirra. Biyyoonni hedduun namoota akka dhageenyetti irra keenya dhibee kana, dhibee guddaa kanaan hubamanii qaamaanis baay'ee miidhamanii jiran. Namoonni gariin lubbuudhaan illee kan dhuman hedduutu jira. Baay'ee of eegaa irraa waa'ee koronaa kanaa ta'a. Koronaa irraa sirriitti of eegaa irraa aga akka akkaataa ogeeyyiin fayyaa nu kennanitti fayyadamneetiin sirriitti of eegaa irra sirriitti. Tola. Akkam? Akkam? Fayyaa akkam abboo? Akkami? Jirta? Fayyaa. Naga qabda? Asuma jirtaa jira. Asuma jira abboo. Maa badde? Eessa bada, situ bade? Mee wal agarra kaa. Eshi kaayyee. Baay'ee of eegaa irra koronaa kanarraa sirriitti, bakka waan jiru waan ogeeyyiin fayyaa nuuf jedhaniin sirriitti of eegaa irra. Akkuma ammaa kana of eeguu jirtanii? Akkuma ammaa kana of eeguu jirra. Baay'ee baay'ee of eegaa. Mootummaan bu'uuraalee misoomaa uummataaf guutaa jiran, yaada uummataa akka itti aanutti qopheeffanneerra. Bu'uuraalee misoomaa hedduun nu dalagame. Sanniin keessaa kan bilbila harkaa baay'ee si ajaa'iba. Networkiin sa'aatii takkaafuu hin badu. Si galee si gammachiisa beektaa, sa'aatii takkaaf hin dhabdu. Fakkeenyaaf bilbilee sitti haa mul'isu, ni ilaaltaa qooda. የደወሉላቸው ደንበኛ ቴሌፎን ለጊዜው ጥሪ አይቀበልም። Reefuma tana dalagalaa agartee reefuma tana reefuma tana ajaa'iba rabbi. Daandii kanan agartanii erga eebbifame torbaan tokko yoo guddate konkolaataa shan osoo walitti buutiin tokko hin jirre osoo wanni takka irra hin gahin dhiibbaan tokko wal bira dabarsa. Karaa akkanaan agarra karaa akkana highway jedhanii miti highway caala karaan akkana namatti tolu hin jiru. Alhamdulillah gara rabbi karaa kana baay'ee jaalanna. Karaa akkana bakka marattu akka nuuf galchan irraa dandeettii qabaatanii itti nuuf fufanii baay'ee tokko nu gammachiisa ture. Qara lafa kiiloomeetira 50 deemnee waraabannaa amma ganda gandan nu galche. Amma ganda ganda isin Ganda gandan nu galche isin jedha uummata akka amma hin rakkannu akkanatti waraabbannee kinoo duyda fe'annee galla qara akka harreen fe'annu jechuudha. Galanni isaa gahu amma waan biraan jedhu. Ayyeeshi waan hojjaasitaniif galatoomaa. Hayyee isinillee galatoomaa isiniin jedhu. Ifaa ibsatu jirtu? Sirriitti malee sirriitti sirri ibsataa irra abbo. Lakkooftuu qabdu? Lakkooftuu hin qabne lakkooftuu nama shanii walitti nu kennanii hin qabne. Lakkooftuu akka dhiyooma tana qabnaa dhiyooma tanaa qabnaa asuma kaluu kana kiiloomeetira 5 tana akkana gad deemnan hin argattu. Ayyee waan akkam fa'aatti isin fayyadamtu mee? Nullee wayitii abbaan kamaal asii istoofii itti banan nu asiin teenne eeggan. Wayitii nu asii istoofii itti banan nu isaan illee taa'anii nu eeggatan. Fayyadamaara sirriitti fayyadamaara. Guyyaa maraan ibsattu jechuudha. Kamsaaf jummaan ibsanna guyyaa kaan baddi malee sirriitti fayyadamaara sirriitti. Ayyee galatoomaa. Ayyee siis galatooma. Aanni sibiila kunoo kana nuuf kennan. Ayyee galatoomaa. Ayyee. Oduu keenya xumurreerraa waan nu dhaggeeffattaniif galatooma.